ፓርቲለን ሲያሳ ድረ ዲሞክራሲ ነው ተማምበል ሱዳፍ ወአምጨታይ ሲገርብያት ከሳንገናን ባይናኔ ፓርቲለን ሲያሳ ኩንሞ ድርጎሚንታ ስፋማጅሩ ኩን እንጂፈኖ ተኮተኩ ብለቱ ማነከስ ፈካታ አንድ ጁሚ ማልከተ ተማላለ ይገ በረድ ኤራ ቀብሳቱ ሪር በረድ ኤራ አከሰባት ጉርሞፍኔ ሞኔምቤኑ ኢላልች ሰሙሞ ኢቻ ሲንቀም ማሊፍ ሞረደምኒ ወጀደም ቆልቆዱዳ ገሪን ገራ ገራ ዱፌቱ አነቱ ሞዬ አነቶ ሲንጌ አነቶ ቺንጌ ኩኒ ቡርቃ እንጅፈኖ ወላሉራ ከንከው ካን ሞአቴ ሙመቶረሞል ካን ሰልጣቲ ከረከተ ካይጣመ ካንገራፈመ ሱመቶረሞል አርሳ ከፈውዳ ቀቡ ከፈለ ሞዬ ጀራ አመገሩ አከነመ ሞዬት ወጀቻጅራይ ከንጀዱሞ ሃዩ ኖሮሞ ደርገጎ ኖሮሞ ተስገባይ ላሉ ቀፋ ሞጀቹን ተውፍታ ቀብሶ ከሌሳ ረደብዮቹ ምት ከሌስ እንጅፈቹዳፍ ሁምናን ወጫን ጉርማይናን በሬፈማን ዋንገራገራው ጀነጀር አመዘሚት ከን ወርባችስ ተስገቦፍኔ ቀበኛ ኬኛ ዳምባስኔ በሬ ጨራባ እየተዱፋጅራ ጨራ ከናን አፋይነ ሶንተን ሆጃን ናኖ ኬኛ በየኬኝ ጅጁዳፍ ወጀቹን ጨራ ዱፋጅሩ በሌሳ ከንጅሩ ማሊ ጀኔ ሞዮላለ ተፍታ ቀፍሶ ጅጅሩን እንደኝ አምስ ዶላን አምስ ይረነጋ በውዳን አምስ ሲርቡዳን አካታ ከናን ቀፍሶ ሞተርሞ አከዱበት እንደብስኒ ባየ ያዳ ከናን ዱራ ከውን ከሰን ያደተን በረኩ ደሰገል ሰደተሚ አፉር ሰደተሚሽን የሮ ሞቱ ማንደርጊ ኩፌ ዳብሊን ሲያሳ ገራገራ ዱፈን ኦሮሞን አኩም አራከን ሰርበትገለ በከው እንደት ሰርበባሳ ሽርጥ ይሰሙረትና ንሳ ሶስር ቢኑ ንካን ቆጳይት ዋን ከሰ ደበር ኤምቤና አምስ ሎ ከሰ አባም ሰርበኑ ፍንቶ ሰርበኑ በርባችስ ጉርማውድ ተቆተውድ ዳብሊን ሲያሳ ኩደሽን ኩደጃስ ኑ በርባችሰን ለመሰዲስ በከናፍ ጋሃዳ ወልብረጣ በነ ወልጎርስኔ ወልገርጋሬ ሞኢቸ ዱፈንጅ ፈኖ ዱፈከን ጃራ ኤራ አከትሩ ደንደው ጎቹኒ ኦጂኬን ከነጎቹ ባናንም በረበራ ሞማደምናጅ ማሊፍ ወልቆዲን ሲጅዱ ከሰስ ዋንጅሩ አላሚት ከንጅሩ ከሰጅራ አምስ ገሬን ገራገራ አካታዱ ቢላለን ብልችነን ቀቡ ቀብሳውፍ ጄቁፍ ጋፊ ገራገራ ካሱፍ ደንዴቲ ሆረቻርዙኒ ቢየጃሩፍ ጉርማውፍ ነጋቡዞፊሞ ተወፍታ አዳበረባደ ይሰረት ወጂ ደበለታ ወጀቹን ራይገማ ኡመን ኖሮሞ ዋንኬ ሰደርቤ ኢምቤና ጭንጌ ጉዳ ከስ ደርቤ ከነከይ ሰት ጣበን ከኝ ጣበት ዲሞክራቶም ሞቶሮሞ ኡመተ ሳውጅን ጣበተ ረኮ ሆገንሳ ኡመን ኩን ደበ ጉቱ ዳፍ ኤኙም ቱ ሃሉ ከን ደንደኝ ሆጂ አዳ ሆጀነ ጅር ኩና አባናር ግዱ ፈሐራ ሳሙስ ሳልጲሱስ ገዲቡሱስ እንደንደው ኑት ልቡ ከኝ ላነት ቀብሶ ሞቶሮሞ ሞተከኛው ጅን ጣበነ እንጅፈኖ አማርገን ብረገኝ ወረካን ሰሳበች ሰሳባጅር ወበሎ ወንከኛ ሰሳባ ሙቀቡ ያደቀቡ ምትሳንት ቀብሳጅሩ ያኒ ሙአከን ጅራዱ ባሚቲ ያኒ ገራገራ በከባየ ጅራ ያኒ ኩን ልትፈ አከም ማን ኩን እንጅፈኖሳ በረጤራቱ ሱደንደውፍ ወጀቹ ቀብናቹ ከምብራው መንሮሞ ወቹ ከንቀቡ ነሞን ገራገራ አምስ ሰበ ገራገራ ወጅ ወል ጄቁም ሰገሰኑ ገሸኒ ኬሰት ፈየረሙ ከመርባደንጅሩ ከናፍቃው በኑምበር ባክሳሚቲ ወለረብ ሱዳን ወልኢቡዳን ፈጎዴሙ እንደንዴኝ ኑት ዋሁን ደቀብና ከንጠብኔ ተኩማት ከንጠብኔ ሲእና ተስገቢዳን ዱቢላል እሰትዴብናን እንጅፈኖ ከኝ ከንሳሙ ደንደዋን ተቆዩንጅር ከነኬሳ ባኔ አኩመ ከሌሳ ጄቃ ወዴም ነገሩ እንጅፈኖ ከኝ ጠቡ ደንዴኝ ማሊፍ ተኩማን ኬሳ በዳዋንጅሩ ሰብ ተኩማን ቀብኔ ሙሞውን ደንደው አከያደተን ወጋ ለመሰይዱራ በከዴምኔ ተዋይ ተኩማ ወረሞፍ ዋይን ጅፈኖር በቻቱር ካንቀብሶፍ ኑ እንጅፈቹ ፍቀብሳውፍ ሚቲ ሙቲ በረለካውቹፍ ሚቲ ሞውፍ ቀብሶፍና እቻቱር ጋፈሞኑ ሞል ለኮፍስ በራኬ ሳባኔ እንጅፈኖን ኩን አካታ ከሚን ኡመተከኝ ትፈየደማ ጎዴ ቱሩኑ ወጅን ደንዳ ከንጀዱም አመስ ያደ ሃራ ተውፍታ ሃራ በርባድ ከናፍ ኡመንኬኝ እንጅፈኖ አርገሜፍ ጌንሳድ ኡመኖሮሞ ባቹ ቤካ አመቹ ቤካ ኦፍሱ ቤካ ዋባዬ ጎዴ ብየ ከነስባቴ ኑንስባቴ እንጅፈኖ ከናፍ ኑንገ ኤጀር አምስ ከኑመተ ኬኝራ ኤገው ማይን እንጅፈኖ አርገነ ከና ጸራ አርገነ ሲእናፍ ተስገቢ ናው ጀቹ ደንደኝ እናን ሸኪ ተቆመለ
fedi faayidaa uummata Oromoo guutuu hin dandeenye. Akkaataa sanaanis deemaa jirra. Waa hunda dubbachuu waan rakkannuuf obsaan nu eeguu, nu gargaaruu, sirna uumuun akka sirna diiguu salphaa akka hin taanes baruun barbaachisaadha. Sirna diiguun qophii baay'een barbaadu. Sirna uumuun tooftaa duwwaa osoo hin ta'in gadi ta'anii xiinxaluu, yaaduu, barreessuu, hubachuu barbaada. Maaliif sirni kan ijaaramu 11 miti? Jeequun 11 tooftaa uumtee jeeqxee kaatetu tooftaa haaraa uumta. Sirna akkas miti. Sirni kan uumtu jaarraa tokkoof jaarraa lamaaf akka hojjetuuf. Kanaaf yeroo akka barbaachisus hubachuun gaariidha. Nageenya arganne kanas eeguun baay'ee barbaachisaadha. Fuula keenya gara misoomaatti, fuula keenya gara dimokiraasiitti jijjiiruun hunda keenya irraa eeggama. Filannoon dhufaa jira. Uummanni Oromoo fedhiinsa dhaaba kamiyyuu taanaan shakkii mamii tokko malee abbaa barbaade filachuu danda'a. Isaaf ta'a taanaan rakkoo akkasii hin qabu. Kan nuti barbaannu dimokiraasiin dhugaa biyya kana akka dhufuudhaaf. Kan nuti barbaannu qabsaa'aa jirus dimokiraasiin dhugaa uummata Oromoof tolu akka dhufuuf. Kun filannoo duwwaa osoo hin ta'in sirna gaafatus qaba. Oromoof dimokiraasiin dhugaa dhufuu kan danda'u tokkoon tokkoonsaa gaggeessaasaa filachuu gaafa danda'e duwwaadha. Sun immoo yeroo barbaada, hojii barbaada. Kanaaf sirba keessaa, waca keessaa, lola keessaa baanee tasgabboofnee akkaataa kamiin injifannoo keenya fageessuu dandeenya kan jedhu uummata keenyaaf kan ifamu ta'a jechuudha. Haala Chaayinaa ilaaluun hin danda'amu. Keessatti gaafa rakkoon uumamu ikoonomiin socho'uu hin danda'u, guddachuu hin danda'u. Gaafa keessatti tokkummaan uumame waliin taanee adeemuu dandeenyu immoo jijjiirama guddaa fiduu dandeenya. Waliin ta'uu kana namni baay'ee karaa dogongoraatiin hiikaa jira. Waliin taanee haa hojjennu gaafa jennu eenyummaa keenya dhabnee jechaa hin jirru. Eenyummaa ofii dagannee eenyummaa nama biraa fudhannee miti kan qabsaa'aa jirru. Waliin ta'uu jechuun akka bishaanii sanaati. Bishaan of keessatti waan lama qaba. Haayidiroojinii fi oksijinii qaba. Haayidiroojin kan jedhamu kun qofaatti nadaajiidha. Oksijin kan jedhamu immoo hojiinsa ibidda boba'e babal'isuudha, qabsiisuudha hojiin oksijinii. Oksijiniin qofaasaatti kan ibidda qabsiisee babal'isu. Haayidiroojiniin qofaasaa nadaajii kan ta'e gaafa walitti dhufan bishaan ta'anii ibidda balleessu. Gaafa walitti dhufan bishaan ta'anii lubbuu namaa, jireenya namaa fooyyessu, qulqullina namaa eegu. Waliin ta'uu jechuun eenyummaa ofii dagachuu osoo hin ta'in atis waan qabdu fiddee, anis waan hin qabu fiddee waliin taanee waan caalu haa qabaannuudha malee Oromummaa keenya dagannee Oromummaa keenya dhabnee waan biraa uumnaa jechuu miti. Oromoo waan qabu qaba. Inni kaanis waan qabu qaba. Kan walitti fidnee biyya guddaa, biyya cimaa, biyya misoomaa, biyya dimokiraatawaa uumuu hin dandeenyaadha. Haala kanaan hubannee waliin deemuu dandeenyeennaan rakkoon amma mul'achaa jiru kun rakkoo guddaa miti. Waan baay'ee keessa dabarree jirra. Kana hiiknee gara misoomaatti ce'uu dandeenya. Uummanni keenya akkuma kaleessaa tasgabbaa'ee waliin dhaabbate rakkoo keessaa akka baanuuf nu gargaaruu qaba. Dhaabbileen siyaasaas tasgabbiidhaan dubbii ilaaluu qabu. Keessattuu dorgommii alaabaa wanta isa wal fakkaata. Kanaanis wal qabatee immoo walitti bu'iinsis darbee darbee uumamaa jira. Dhimma alaabaa kana wal qabatee ejjennoo mootummaa maalii kanarratti? Alaabaani yaada kee, fedhii kee kan siyaasaan ibsachuu barbaadu karaa itti ibsu tokkodha. Alaabaa duwwaa osoo hin ta'in inni kaan jechaan ibsa, inni kaan barreeffamaan ibsa, inni kaan sirbaan ibsa, inni kaan alaabaan ibsa. Dubbiin alaabaa yeroo fudhannee akkuma ilaalcha keenya sana uummatatti ibsinee bara isaatti yeroo isaatti uummanni murteeffachuu danda'a. Alaabaa kana malee nuuf hin tolu, nuuf hin malu yaada jedhu hin qabnu nuti. Alaabaan Ameerikaa yeroo 13 jijjiiramee jira. Alaabaan keenya jijjiiramuu danda'a. Kan jijjiiramuu danda'u garuu namatti fe'uudhaan miti. Namatti fe'uu hin dandeenyu. Yaada keenyaaf ibsinee mari'annee yaadaan caallee namni baay'ee jaallatee jennaan alaabaa jijjiiruu rakkoo maalii qaba? Alaabaaf jettee nama ajjeesuun barbaachisaa miti. Alaabaaf jettee waa balleessuun barbaachisaa miti. Kan jechaa jirru kun wal ajjeesuu keessaa baanee teenyee mari'annee yaada caalaa yaada moo'aa ta'e keessaa baasnudha. Alaabaaf jettee waa miidhuu qabeenya caccabsuu jechuun gaddeemudha. Alaabaa keenya qabachuu dandeenya. Alaabaa keenya jaallachuu dandeenya. Hiikkaa alaabichaa sirnaan baruu. Alaabaan sun nuuf faajjii, nuuf waan gaarii, nama kaaniif immoo dhiibbaa kan hin finne ta'uusaa agarsiisutu nurraa eegama. Mari'annee waan barbaannu gochuun uummata harka jiraa jechuudha. Fedhii garee garaagaraa ta'uu hin qabu. Alaabaa isa ta'uu, yaada isa ta'uu yeroo fudhannee uummataaf karaa nagaan diriirsinee fedhii uummata irratti hundoofnee murteessuudha malee kana malee inni kaan hin ta'u jennee haaloo keessa gallee wal cabsinaan wal balleessuu ta'a. Wal balleessuun immoo injifannoo fiduu hin danda'u. Irra deddeebi'ee akkan kaasaa jiru. Saawuu Suudaan kan galeessa araarsaa turre waggaa 30-40 dura naannoo tokko turan. Naannoon tokko nuuf hin ta'uu jedhanii naannoo sadii godhan.
naannoon sadi nuuf hin ta'anii 20 godhan, achi 28 godhan, achi 32 godhan. Ammoo bittinnoofni dhumaa jirraa waliigaluu hin dandeenye, waliigaluu duwwaa osoo hin ta'in yaadni uummanni Suudaan qabuuf mootummaan Suudaan qabu gatiin qabu. Itoophiyaan yaada fiddi, Ugaandaan yaada fiddi, Keeniyaan yaada fiddi, kana hojjettu ittiin. Yaaduma ofiiyyuu namatti ibsatanii yaada mo'ataa duwwaa osoo hin ta'in yaaduma dadhabaayyuu haa ta'u. Kan isaanii akka hojiirra oolu gochuu hin dandeenye. Nama baay'eetu harkatti gashate kana akkaataa kanaan adeemtu jedha. Bittinnaa gaafa deemnu kanatu uumama. Xiqqaachaa waan deemnuuf akka sakkan taaneef akka Oromootti tokko ta'u, akka Oromootti gurmaa'u, akka Oromootti wal dhaggeeffachuu, akka biyyaatti immoo hirree walii ta'uu, wal cimsuu, wal jajjabeessuu. Nus waan qabnu qabna, inni kaanis waan qabu qaba. Kana walitti finnee akkaataa kamiin Itoophiyaa ijaaruu dandeenya. Itoophiyaan duwwaa gahaa miti. Yeroo baay'ee dubbanneerra waa'ee kana. Jibuutii, Somaalee, Eertiraa, Suudaan wajjin ikonoomikaalii walitti dhufuu dandeenye innaan ballannee guddannee fedhii faayidaa biyya kanaa duwwaa osoo hin ta'in ilma namaa hunda guutuu dandeenya. Kun hin ta'u taanaanoo hiriira galee tokko malee hin gaddaa sana Chaayinaa kadhanna. Suudaan Chaayinaa kadhatti, Itoophiyaan Chaayinaa kadhatti, Keeniyaan Chaayinaa kadhatti. Osoo waliin hojjennee hoo silaa isa kaanuyyuu gargaaruu dandeenya. Waliin ta'uu jechuun kana waan ta'eef tasgabbiif seenaan dubbii ilaallee injifannoo arganne eegnee injifannoo arganne karaa fagoo geessuu akka dandeenyuuf yeroo barbaadu hubachuun baay'ee barbaachisaadha kan jedhuun dabarfachuu barbaada.